jechaanii jirra. Nama tokkootu akka malee rakkatee beeyta. Rakkoorraa waan godhu wallaalee jireenyitti hadhaawe. Ka'ee firraa hayyuu tokkoon mari'ate. Hayyee. Yaa hayyuu keenya, akkanattiin rakkadhe. Mee maal naaf dhaamta? Je'ee hayyicha gaafate. Hayyuun kun mee waa lama si gaafadhuu je'een. Namtichis ee gaafadhu je'een. Gaafa addunyaarra dhuftu rakkoo tanaa wajjin dhufte jennaan, lakki, gaafaan dhaladhu rakkoo waan taateehu maalittiin beeka je'e namtichi. Hayyee, gaafa addunyaarraa godaantu hoo rakkoo tana fudhattee deemtaa jennaanis, lakki, gaafaan du'ees waa hunda keessaa na baasanii kophaan awwaalan je'ee deebise namtichi. Tole. Amma hayyichi gorsa isaa itti fufee, duba waan waliin hin dhalatin, waan waliin hin godaanne waliin maa rakkatta? Yeroo fi fayyaa tee maaliif yaaddoon balleessita? Obsi. Addunyaa keessatti obsi guddoo si fayyada. Hanga lafa laaltu ol samii laali. Hanga warra lafaa abdattu Rabbii kee yaadadhu. Milkiin harka Rabbii jirti. Rizqiin tee qaata barreeffamte. Qadarri wanni si qunnamuus qaata galmeeffame. Walumaa galatti jireenyi kun yaadda'uun fedhu. Waan harka Rabbii jiru, waan Rabbi siif kanne qalbisi. Seeqi je'een. Dhugaa, ilmi namaa hanga jiraatu kana rakkoo fi bal'oo jidduu jiraata. Yoo itti beekan rakkoo fi bal'oonis gaariidha, jireenyuma. Namni yoo itti bal'atte shakkaree, yoo Rabbiif galata galche mindaa gaarii qaba. وسيجزي الله الشاكرين. Rabbiin warra isa galatoonfatuuf jazaa deebisa. Namni jiruun itti dhiphattes yoo sabbare, yoo obsee Rabbi irratti lakkaawwate mindaa gaarii qaba. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير